Nufade bi'u tokkummaan nufade bi'u Nufade bi'u jaalalli nufade bi'u Nufade bi'u tokkummaan nufade bi'u Nufade bi'u jaalalli nufade bi'u utuma naawusanii yommuu sana saabjektii shantu baratama ture qormaata isaa fudhatama ture CVK'n wajjiniin jechuudha. Isa dhumaa irratti utuma na eeganii na yaadadha yeroo sana fattanuudhaaf iddoo sanatti kan itti gaafatamummaa fudhatanii dhufanii mallattoo miliikitatti na jalaa godhanii CVK koo irratti jechuudha. Nachisiistee jedhanii dirqama jedhanii miliikitatti na jalaa godhanii Sabooddee baay'een bu'aan ture. Maaliif qabxiin koo achitti na jalaa miidhamee jennaan maatiin koo itti fufanii na barsiisuudhaaf illee dandeettiin isaanii gahaa miti waan ta'eef baay'ee waan yaadda'uu fi baay'ee yaadda'an ture. Manni barumsaa yommuu sanaa barattoota akka gargaartuufitu kallattii bifa danda'ameen barattoota gargaaraa adaraa jedhanii adaraanis duukaa nutti kennama ture. Ergasii booddee barattoonni nuyi warra barumsa danda'an beeku warri fattaanyiin dhufanis eenyuun akka maal ta'uu akka qabu beeku waan ta'eef akka rijistirii nambarii kootiin taatu hin ta'in gara fiillafiitiitti baasanii isin astaawoo qabdu jedhanii dhufanii kutaa keessaa maqaa waamanii ijoollee gaafa waaman dhufanii fiillafiitiitti na kaa'u turanii ergasii booddee fuula dura taa'ee utuman barsiisaan qorumsana qoru utuu nu ilaalu yeroo 2-3 yeroo qormaata qoramu kamirratti iyyuu gaaffii 10 utuun hin hojjetin gaaffii 10 akkuma hojjedheeni barattooti dhufanii shitii koo na jalaa fuudhanii kan biraa jijjiiru turanii indaganaa tokkoffaatti deebi'eetanii jedhan ture saayitiin nan ga'u ture maaliif ijoolleen wal jalaa dhufanii shitii nu jalaa jijjiirratu wantoota baay'een kun jira. Kanarraa kan ka'e barsiisaan nu qoruudhaaf itti gaafatamummaa fudhatee dhufanii yeroo 2-3 irra deddeebi'anii kallattiidhaan ati kan lammatatti deebita taanaan ijoolleen sirraa qormaata fuuchaa jiru waan ta'eef kana goota taanaan jedhanii kallattii si'a meeqaa akeekkachiisanatti kennanii turanii. Erga cufnee booddee isaan yeroo dheeraa taa'u waan ta'eef utuma hojii baay'ee hojjedhuun gidduudhaanii isaan eega silaatii taa'u maaliif hin gargaartan jedheen ijoollee gaafan gaafadhu ijoolleen lakkii isaan si eeguu isatti ni ergaa waan isa barbaadeef hin qabasiin jedhanii si barbaadanii naan jedhan na waan akka liqii fayyoo yookaan waan tokkoof na barbaacha dhufan jedheen kottaa taa'attiin jedheen taa'anii isa booddee maaliin na barbaadanii jedheeniin hojii qabattee jirtu fixxee taa'an wayii kan si barbaade maanni rakkoon qabu na suufsiisaa jennaan ani ergaa waaqayyoo sitti muu dhufee naan jedhan gaafa isaan ergaa waaqayyoo sitti muu dhufeedhanii ijoolleen naannoo koo jiran illee dhaga'anii inannee. Maal kadhachuu barbaadanii laatas jedhee akka namuus ta'een ergasii booddee isaanii wajjiniin maal akkamiin godharee maal jettaniin jedheen. Ani osoo rakkisuu ergaa waaqayyoo natti midhuu waan sitti himaa ani na dhukkuba ture lafa dhukkubuu ka'ee deemi waaqayyoo naan jennaan hin dhufe erga inni naan jedhee immoo nan dhufe gaafa dhufu immoo waaqayyoo utuu itti himiin hin baatu gadi waan naan jedheefan iddoo kana taa'ee yeroo amma kana si eegee naan jedhan. Ani maqaan koo akkuma isin kaastanii faarfataa Taarriqeenya Dinoon jedhama. Kanan dhaladhee guddadhee godina Qellem Wallaggaa naannoo Oromiyaa jechuudha. Magaalaa Gidaamii aanaa Gidaamiitii magaalaa Gidaamiitti dhaladhee achumatti dhaladhee guddadhee achumatti barumsa sadarkaa tokkoffaa koollee baradhee amma xumuraatti iddoo sanatti baradhee achii booddee immoo Dambidolloo irratti kutaa 12 jiran achumatti baradhee seenaan koo gabaabaatti kanuma fakkaataa jechuudha. Magaalaa Gidaamii aanaa Gidaamii magaalaa Gidaamiitti kanan dhaladhe. Ani kanan gara gooftaa dhufee baay'inaan yeroon isaa yoomii yoo jette har'arraa ka'ee gaafan dudduubatti deebi'ee lakkaa'u yoon sitti hime malee yommuu sana
diippilii waa'ee gooftaa beekee wangeelii dhugaanaaf baamee gara kanatti dhufee utuu hin ta'in ijoollummaa magootti jechuudha daa'imummaamatti gara gooftaa dhufee innis akkaataan isaa obboleessa hangafa koo kan ta'e maatii keenyaaf hangafa kan ta'e jechuudha. Gara gooftaa dhufee gaafa inni gara gooftaa dhufu maatiin lola irratti kaasanii. Lola irratti kaasanii abbaayeen koo baay'ee akka inni manatti hin gallee akka inni biddeenii manaa hin nyaanne maayidhanii harmee kootti kallattii kennanii. Ani immoo yommuu sana keessa uffata kan naa bituu fi mana barumsaa kutaa laman baradha. Har'arra taa'ee gaafa yaadu bara 1987 natti fakkaata. Kutaa laman baradha. Kutaa lamatuun baradhu uffata naa bitee dabtariis naa bitee mana barumsaa na gasha ture. Kanaaf isa baay'ee waan jaalladhuu fi maatiin keenya gaafa isaan isa ari'anii isa rakkisanii biddeen nyaate lafa nyaate lafa maal jedhu gaafa ni dhabu isa duukaa bu'eenii jedhu gooftaa fudhadhee yeroo sana waldaan keenya waldaa baadiyyaadha Qumbaabiyyee bakka jedhamtu. Waldaa kana keessatti namoonni iddoo sanatti waaqeffatan mana citaa keessatti waaqeffatu turanii badaa waldaa guddaan hin jiru. Isa duukaa dhaqee jaalala isaatiif jechan gara gooftaa dhaqee utuman jedhu jaalalli gooftaa kun keessa kootti mu'ee maatiin keenya anaanis akkuma isaatti tuma na ari'atanii ari'annaan kan koo bal'aan turre sababiin isaa wantan faayidaan mana keenyaaf qabu bal'aadha. Horii tiksinaa, horii baasee kan gashuu, horii midhaan kan eegu anadha waan ta'eef gaafa muddamni kun isaanitti dhufu kottu baqa rakkoon qabuuti ati manuma taa'ii waldaa madhaqiitii garuu waanan si ajaje goota naan jedhanii jennaan sababa jechuudha. Sababa bu'aan mana maatii keenyaaf buusurraa kan ka'e ani waldaa keessatti nafee carraa argadheetan jechuudha. Achitti hin deddeebi'ee achitti erga hin deddeebi'ee booddee haala tajaajilaa sii kaasuudhaaf gaafan dhufu yommuu sana bal'inaan kwaayirii daa'immanii kwaayirii nama guddaa ijoollee warroota gurguddaa jedhamee qobaatti hin qoodamu waldaan kiristaanaa sunis xinnoodha waan taateefi deebi'ee amma har'aa namni barumsa cuuphaa baratee cuuphamee duuka buutuu baratee wantoota baay'ee kan tajaajilaa erga baratee booddee tajaajilatti dhufaa. Nuti garuu akkuma dhandheenii xinnummaa makootti ayyaanni faarfannaa kun narra dhufee erga ayyaanni faarfannaa narra dhufee nuyi xixiqqooma kana walitti qabaniitu faarfannaatti nu afeeru turan waldaan. Kanarraa kan ka'e faarfannaa kwaayirii warra jalqabaa sana keessatti faarfannaatti fufeenii faarfannaa faarfachuutti ka'e wantani baay'ee hin daganne keessaa wanti baay'ee natti tolu kwaayiriin iddoo sana jiranii gurguddaa nu immoo xixiqqoo waan taaneefi iddoon dhaabbadhullee beekamaadha kwaayirii keessa. Ayyaaniin irra jira, faarfannaa nan barreessaa, faarfannaa nan shaakalchiisa waan hin ta'eef kwaayiriin ana dhiisanii deemuun barbaadanii akkatti immoo anaan immoo fudhanii ba'aniif immoo daa'imaa akkatti taa'uun qabu waan ta'eef iddoo ol jedhaa jechuudha. Madirakii irratti iddoo tabba wayii hojjetadheeni achirra dhaabbadheen kwaayirii gidduu dhaabbadhee faarfadhan ture. Kana wantani baay'ee daganne bara 90 faa kana keessa jechuudha. Akkaataa kanattiin kwaayirii shaakalchiisaa ayyaana narra jirutti fayyadamaa matu ergasii booddee erga waggaa 2 3 4 faarfadhee booddee cuuphamee achumaan tajaajilatti fufee ayyaanni faarfannaa waan narra jiruuf jechuudha. Akkaataa kana bal'inaan yoon sii kaasuu baadhillee wantoota yaadadhu warra kanadha jechaadha. Kanan mana barumsaa baradhee nuyi baadiyyaadha bakki dhaloota kootii magaalaa Gidaamee irraa xiqqoo ishee kan taatu ganda Qumbaabii bakka jedhamtu keessadha. Achitti mana barumsaa Abdiisaa Hagaa kan jedhamu jira. Iddoo sanatti kutaa tokko hanga 6tti ergan baradhee booddee magaalaa Gidaamee irratti bara 1992 kutaa 7 iddoo sanatti baradhee ergasii booddee yommuu sana
manni barumsaa akka 8 waliin jiru iddoo sanatti jechuudha. Manni barumsaa iddoo sanatti kutaa 8 wal waan hin jirree fi gara Dambidolloo deemuun dirqama. Dambidolloon amma godina Qellem Wallaggaa magaalaa guddoo iddoo sanaadha. Rakkatu turan maatiin keenya umuriin kollee nama maatii irraa adda bahee buluu rakkadha. Maaliif mana barumsaa amma nan baradhisiin jedhu kana yoom akkan jalqabee eessatti akkan jalqabee har'arra dhaabbadheetanii lakkaa'ee bira ga'a malee yommuu sana waan tokko hin beekun ture. Homaa kana waan hin beeknee fi nan rakkadhan ture. Amma kutaa 9 gaafa dhannu bakka nama maatii irraa adda bahee buluu miti waan ta'eef baay'ee daa'ima waan turee fi maatiin keenya dhaqanii iddoo sanatti mana kiraayii nuu fuudhaniitu Qellem mana barumsaa sadarkaa 2ffaa fi qophaa'ina kan jedhamu jira. Kutaa pireparaatooriin illee yommuu sana reefuma haaraa jalqabaa nurratti jalqabee warri kaan nu duratti kutaa 12tti fixaniitu kaanee kutaa 10tti 9 fi 10 erga baranne maatirikii fudhanne kutaa 10 fi 12 11 iddooma sanatti mana barumsaa sadarkaa 2ffaa Qellem keessatti jechuudha kanan baradhee amma kutaa 12tti kanan baradhee 9 10 11 12 94 95 96 97 iddoo sanan ture jechuudha Qellem irratti jechuudha mana barumsaa sadarkaa 2ffaa Qellemitti kanan xumuree jechuudha. Okay. Sadarkaan ati kutaa barnoota kee keessatti qabdu maal fakkaata ture ammasitti? Gaarii dhagaa kana namni baay'een beeka. Ani nuyi maatii maani ijoollee baay'eedha. Obbolaan koo jechuudha. Obboleessi koo ani jalqaba irratti sila waa'ee gara gooftaa dhufuu isaa irratti ani isa duukaan dhufee jedhee kaasu wangeelaawiidha amma iyyuu waldaa kiristiyaanaatti. Inni baay'ee jireenya koo irratti nama hojjetedha. Akkani barumsa baradhu, akkani iddoo guddaa tokko ga'u natti ibsa ture. Kanarraa kan ka'e barumsa waa'ee yommuu itti barannu kana dirqama mana keenya keessatti guyyaa sanee 30 yookaan waxabajjii 30 badhaasa fuutee galuun waan ta'eef nan yaadadha nuyi kutaa tokko hanga 8 yerootti jirru keessatti namni kutaa jiru keessaa badhaasa fuudheen galle maatii keenya keessa hin jiru ture. Akkuma haaluma gaariidhaan barumsa 1ffaa 2ffaa 3ffaa yoon dhabee 4ffaa kana ulloota akka amma baheen beeku. Seenaan namoonni dhimma kana beekanii baay'eedha waan ta'eef. Kutaa 7-8 yerootti barannu kutaa 7 keessatti namoonni tooppii 10 ba'anii iddoo tokkotti walitti qabamanii kutaa 8 baratu. Kutaa 8 sana keessatti ispeeshaal kilaasii sana keessatti sadarkaadhaan kanan xumure jechuudha nan yaadadha. Ergasii booddee persentaalii yommuu sana abireejii fiduun guddaadha. Abireejii 97 fideetanii kutaa 9tti darbee 9 keessatti gaafa dhufee kutaa mana barumsaa Qellem sadarkaa 2ffaas ga'uus ammas sadarkaa keessa waan hin bahee fi ispeeshaal kilaasii jedhamee kutaa 10tti dhufnee gallee kutaa 10 keessattis akkaataa kanaan darbeen 11 keessatti ammas erga dhufnee booddee kutaa 12 gaafa baradhus ispeeshaal kilaasii walitti qabaniitu iddoo sana keessatti kanan xumuree amma kutaa 12tti kanan deemee kanuma fakkaata qabxii gaggaariimaan kanan barachaa ture malee kanaa gaditti badaa hin qabu kilaasii keessatti qabxii raankii keessa yeroo bal'aadha yeroo baay'ee raankii keessa ba'aa ture. Kuni maallee anaaf iyyuu gaaffii ture jechuun namoota baay'eettis gaaffii ture. Ani kutaa 12 gaafa xumurru ijoolleen wajjiniin baradhee xumurees beekuu manni barumsaa sun illee beeka jechuudha. Namoota inni abdiin isinirraa qabaa mana barumsaa kana maqaa isaa waamsistuu jedhee qobaatti nu gorsee akkaataa itti qophoofne qophee guddaadha kan nuyi qophoofne.
mana barumsaa keessattis barattoota koo gidduutti jechuudha. Qabxiin qaburraa kan ka'e manni barumsaa sunis abdiin gaarii narraa qaba ture. Garuu inni kun illee yoo akka ibsee yoo naasa'uudha baadhee manni barumsaa yommuu sana barattoota akka gargaartuu fitu kallattii bifa danda'ameen barattoota gargaaraa adaraa jedhanii adaraanis duukaa nutti kennama ture. Ergasii booddee barattoonni nuyi warra barumsa danda'an bebbeeku warri fattaanyiin dhufanis eenyuun akka maal ta'uu akka qabu beeku waan ta'eef akka rijistirii nambarii kootiin taatu hin ta'in gara fiilla fiitiitti baasanii isin astaawoo qabdu jedhanii dhufanii kutaa keessaa maqaa waamanii ijoollee gaafa waaman dhufanii fiilla fiitiitti nakaa'u turanii. Ergasii booddee fuula dura taa'ee utuman barsiisaan qorumsana qoru utuu nu ilaalu yeroo 2-3 yeroo qormaata qoramu kamirratti iyyuu gaaffii 10 utuun hin hojjetin gaaffii 10 akkuma hojjedheeni barattooti dhufanii shitii koona jalaa fuudhanii kan biraa jijjiiru turanii indaganaa tokkoffaatti deebi'eetanii hojjedhan ture. Saayitiin nan ga'u ture maaliif ijoolleen wal jalaa dhufanii shitii nu jalaa jijjiirratu wantoota baay'een kun jira. Nu qoruudhaaf itti gaafatamummaa fudhatee dhufanii yeroo 2-3 irra deddeebi'anii kallattiidhaan ati kan lammatatti deebita taanaan ijoolleen sirraa qormaata fuuchaa jiru waan ta'eef kana goota taanaan jedhanii kallattii si'a meeqaa akeekkachiisanatti kennanii turanii. Tokkoffaa adaraan manni barumsaatiin iccitiidhaan nutti himan jira. Lammata barattootni kunii abdii nu eeggatu nu gargaara jedhanii nu eeggatu waan ta'eef waan an godhu hin qabu. Ganaan hojjedhee kennaaf utuu hin ta'in shitii makoona jalaa fuudhanii shitii kan biraa na jalaa buusu. Lafan itti koodiin koo isaallee jedhee koodii koo waan hin taanellee na jalaa fuudhee itti rakkadhee deebi'ee harkaa fudhadhee koodii keenya waliin fakkaatuutii fidee harkaa fuudhee kan koo itti hojjedhellee jira. Kanarratti utuma naa obsanii yommuu sana saabjektii 5tu baratama ture. Qormaata isaa fudhatama ture. Wajjiniin jechuudha. Isa dhumaarratti utuma na eeganii na yaadadha yeroo sana fattanuudhaaf iddoo sanatti kan itti gaafatamummaa fudhatanii dhufanii mallattoo miliikitatti na jalaa godhanii siivikii koo irratti jechuudha. Nachisiistee jedhanii dirqama jedhanii miliikitatti na jalaa godhanii isa booddee baay'een bu'aan ture. Maaliif qabxiin koo achitti na jalaa miidhamee jennaan maatiin koo itti fufanii na barsiisuudhaaf illee dandeettiin isaanii gahaa miti waan ta'eef baay'ee waan yaadda'uu fi baay'ee yaadda'an ture. Kanarraa kan ka'e waan hin godhu gaafa wallaalu gaafa dhumarratti qindeessaa mana barumsaa sana bira dhaqee akkasii kallattiidhaanii akkana ta'eera jedhee gaafa itti madhullee dhiisii haasofnee wajjiniin hin sirreessinaa rakkoo tokko hin qabu naan jedhanii. Kanarraa kan ka'e dhiiseen manatti galee na yaadadha bara 1998 ganna keessaa erganii qormaatichaa fudhannee qormaati gaafa nu deebi'u jechuudha. 98tti ce'uudhaaf jechuudha. Olessaa gaafa bultii 19 akka Itoophiyaatti inni dhufee qormaatedhanii nutti himanii gaafa dhufee qormaata fudhadhee dhufee magaalaa Dambidolloo qormaata fudhachuudhaaf dhufnu barattootni fi barsiisotni baay'een isaanii arganiiru qabxii koo dhaga'aniiru akka qabxiin koo hin deebine jechuudha. Isa booddee hundi isaanii fuula fuutee nutti dhufanii nuyi dubbisuu barbaannaa nurraa goru turan. Isa booddee mucaan hiriyaa kootii tokko na duukaa jira. Anaa qabxiin naan dhufne taarra keenyinaan jedhe maaliifiin jedheeniin. Akkasumatti hin bareera'anii kunoo namoota nu dubbisuudhaaf nutti dhufanii nurraa goggoran kanan argitamanii wanti tokko na mudateera anaanii jedhe of shakka waan ta'eef. Dhiisi waan tokko rakkoo tokko hin qabu kun hin jedheeni. Isa booddee asii bahiin nan'ee gaafa dhannee achi geenye jennu utuma dhaqee gibbiitti akkuma nu lixeenii barsiisaan qindeessaa yommuu sanaa dhufee na waamee kottumee as taa'inaan jedhe maal hin jedheen manni barumsaa kuni itti gaafatamummaa ofii isaatii fudhateera. Qabxii kee kana nutu sii barbaadee dhaqee akka isaan hojjetan. Kanaafiyyuu naasuu tokko shakkii tokko waan tokko sin barbaadu waan ta'eef hankee qabxiin hin dhufne achitti qabanii si jalaa hambisaniiru iddoo yommutti sun milikititti godhameeti. Kan ammoo mana barumsaa torba dhufee si deebisa waan ta'eef dhiisi waama tokko yaadda'iniiti qaxxitaa makutiitii manatti galii nuti ofii keenyaati hordofnaati naan jedhe.
ammusiif okee dheeni na tabaabaruu barbaadanii akka godhanii dookumentiin koo tokko iyyuu gadi hin deebine intiniini kan sartifikeetiin kutaa 12ffaa yuunivarsiitii seensa yuunivarsiitiidha. Na mucaa inni riyaa kootiif na biraa fudhatee deebi'ee akka carraa ta'ee mana barumsaa sana keessaa akkanuma duwwaadha wanta fi natti fakkaata ijoolleen wajjin baradhe keessaa. Baay'ee isaanii warraan gargaaree qabxii gurguddaa fidanii kaan injinerii kaan ofiiserii galanii iddoo xoxxuruu galan. Na deebi'ee manatti galee naman qabu nama magaalaa Finfinnee dhufee sin beeku iyyata iyyachuu sin beeku eessa akka naqu hin beeku waan hundumaa isaa dhiiseen taa'ee kansaa koodii lamaan qabameedhaan lakkoofsa lama jechuun waan isaa sin beekuun ture. Koodii lama jechuun immoo atuufachisiisuudha jedhanii kanaan qabame waan ta'eef jedhanii warra qabxii saabjektii 4 duwwaa hojjetanii gad erganii warri siivikiin garuu inkompiliitiidha kennamuu hin danda'u waan ta'eef jedhanii deebisanii isa booddee kana jechuudha mudannoo yommuu sana ture qabxiin kun jala akkanii seensa yuunivarsiitiin galle ta'e inkompiliiti siivikiin fudhanne waan ta'eef siivikiin hir'uma hin jiru waan ta'eef gaduma hin deebine inkompiliitiitti waan lakkaa'amuu fi nan deebi'ee haalli maatii yommuu sana jiru immoo baay'ee na barsiisuu hin danda'an waan ta'eef iddoo biraatti na erganii mana barumsaa gashuun illee baay'ee ulfaataadha. Even waan yaadadhu keessaa manni barumsaa tokko jira kan westernii kan jedhamu Dambidolloo irratti TTI jedhama manni barumsaa TTI ni jira ture. Waggaa tokkittiitti ji'a 10 duwwaa barsiisee kan birrii 100 ji'atti kaffalu ji'a 10 duwwaa barsiisee eebbisiisa. Baruma sana dhuma waan ta'eef kana booddee barumsi sadarkaa dippiloomaatti astamaarummaa barachuun kan danda'amu kana duwwaadha waan ta'eef namni barachuu danda'u amma dhufu jennaan namni hundumtuu horii qabu gurguree maal gurguree ijoollee isaa gashee anaan garuu namni nagashuu hin jiru waan ta'eef jechuun maatiin koo ji'atti birrii 100 kaffalanii nagashuu jechuudha. Ji'a 10 duwwaa birrii 1000 baradhee kanan bahu carraa kanallee argachuu hin dandeenye nan hafee ijoollee biraa nan hafee isa booddee manumaan ba'ee mudannoo guddaadha egaa peenii yommuu sanaa baay'ee ulfaataadha akka har'aa kana miti har'aa barumsa kutaa 12 fixanii yuunivarsiitii argachuu dhabuun baay'ee xinnoodha. Yommuu sana garuu gama sanatti mucaan ta'e tokko akkasii gidaamiidha akkasittiin mana barumsaa dhabee yuunivarsiitii galuu hafee jedhamee oduun koo fagootti dhaga'ame. Garuu amma kana keessaa wanti baay'ee sitti tole yoo jiraate immoo waaqayyoodhaan kana na goote sababa kanaatiif iyyuu hin tajaajilu an sababa kanaatiif iddoo aarsaa irraa nan deemaa kan jedhamu takkaa na mudatee hin beeku kun immoo wanta baay'ee natti tolu keessaati. Waldaan koos dhugaanaaf bahuu danda'u namoonni dhugaanaaf bahuu danda'u. Wantoota baay'eetu jira kanaan wal qabatu jechuuf hin jedhee nagaa waaqayyochuma keessaa na baasee ani kutaa 12 fixuu pilaastuu waan an qabuu fi digirii barachuu gilliidha waan an danda'uu fi dhuunfaa irratti hojii mootummaa ni galee hojii mootummaa ergan galee booddeeni digirii kootti fufee baradhee birrii makootiini achii booddee egaa sadarkaa irraa kanarra hin jira jechuudha. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa odeessa wayitaawaa yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii ba'u sala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuudhaan akkasumas like gochuudhaan yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa keessatti nuuf barreessu hin dagatina share gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti gahee keessan baasiniin jecha karaa fuula websaayitii keenyaa odeeffannoowwan kiristiyaanaa dabalataa barreeffamaa afaan beektan afaan oromootiin akka isin naqqabuuf koomentii jalqabaarra liinkii isinii keenya jiru sana gadi tuquun achiinis maatii taasiniin jenna kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjiin hadabarru.